Bakkeen jira bakkeen jira kunoo argaatan miti rabbiin sodaadhaa ol Bakki nagadee. si Dhufaara kunoo. bakki si fuudha Dhufaara maal dhufaara jedha? Ahmadiin sabari Jedhi kunoo sabari Abukiin taa'e. dhufeera abukiin dhufeera amma abukiin dhufeera Ahmadiin. Yoo. Simaan wandime ilaa ati amma yeroo irratti keessummaa ta'uu barii namas dhaggeeffachuu barii waan namni siin jedhu si seeraan dhaggeeffachuu barii yaa'u keessummaa waan jedhan bari bakka keessummaa ta'e yeroo mana namaa irratti yaa Yaa'u serious yaa'u obboleessa kiyya dhaggeeffadhu ijoollee isa biyyi miti daa'ima brother miti Yaa serious Ahmad Dhaggeeffadhu waan isin jiraatu dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu Ahmadiin. nama dhaggeeffadhu Ahmaddiin adaraa rabbii jedhi ilaa yaa Ahmaddiin. wa Laami kun abukiin koo dhufeera laa waadanyaan koo dhufeera laa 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 wallaahi wallaahi abukiin ana ana laalee si fuchuu dhufaara malee nama sa'aatii illee nama biiziidha nama hojii hojjetatu nama dalagaati mucaanii yaa'u ol galchaanii gisee tokko abukii kaname. Ol galchaa mee buukii Ol kana. harkiseera. Ahmadiin ati cal jedhi taa'i Habiibin haa Yaa haasa'u. kii ijoollee akka ijoollee isa biyyi nan gorsinaa nama nama of beeku nama dheengadde hojii dhaqee Ahmadiin jijjiirame jechuudha. Abbo ayi. Ahmadiin sagalee kee ol hin Habibi fuudhin. Habibi Ahmadiin nuti dhaggeeffadhu. qabsiiftuu mana yookiin mana keessaan gadi bu'aa Nan Habibi qabsiisa. dhaggeeffadhu bakkeen bula yoo barbaade Abuki Qabsiisa nama abuki hundayyuu. kwaa kwaasti Ana isin eh miutii maannim godhaa sa'u. miutii godhaa gisee tokko abuki Isin kontaatti nama Habiib godhinaa malee. Habiib assalaamu Rabbi si haa alaikum. kabaju kabajamii ulfaadhu Waalaikum naa salaam jiraadhu warahmatullahi an sila wabarakatuh. si abdadheetumanii Aafizii yaa'u kana dhufee si haa galchaame fuudhu jedhee aafizii mucaanii kana mee beektaa galchaame. qosh seenii Meerra Yaa barreeffadhu jedhi naaf isiinis. Allah. seenaa koo qoy Oh. dhaggeeffadhu kanaaf ana buukii yaa'u wallaahi mucaa kana nama baay'ee jireenya baay'ee wajjin dabarsinidha sababa yeellaadhuma naqee itti dubbadhe anis yaa'u dhiisa dirraa waan akka naatti hin galu haasaa miidiyaa kana irratti hin galuutu manni jedhuun adirraa naa jedhi na yeellaa isinii dhaqii fuudhi jennaan ishi jedhee mucaan narraa taqabbalee okee jedhee abuukiin. Galee kanaaf ati ammas yeroo irratti keessummaa ta'uu barii keessummaa ta'ii sat serious bakka serious ta'i namatti. Okay yeroo irratti jette amma mucaan kun si Yaa. fuchuu dhufaara laa. Si fuchuu dhufaara qoy. Salaam alaikum. Waalaikum assalam Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Yaada Fayyaadha alhamdulillah fayyaa keetii. jirtu. Jirra alhamdulillah. Abuu keena. Wanti amma tokkoffaa inni asirra isinitti himuu barbaadu ani Eh. Ishi. seera fuula akkuma qabu bootaa ittiin tolcha. Seera biyya Dubaay jechuun seera akka waan akka biyyoota kaaniiti miti. Beekamaadha. Dhugaadha dhugaa. Isa sin beektan sila. Namni kamiyyuu eenyuun abbaan fedhe iyyuu ta'e of ta'eeti bula of ta'e jiraata. Garuu ati daangaa namaan darbinee dhibba namatti hin caalinii malee. Naam. Amma isa fuuchuu nan fuudha. Garuu inni amala isaa kana yoo jijjiirate ta'e amma dhiisitee ijoollee na waliin ijoolleen biyyaadhaa fide wajjin hojii keessa yoon fedhe jechuudha. Hojii yoo barbaades. Komishiina tokko jiddii tokko darran barbaada. Dhagaa jirtu miti? Nagaarree. Abuukii kiyya na ilaa Ahmadiin hin Waan jechuun. wallah. Dhaggeeffadha na ficcisiisaa ga'a. Ishi ishi ishi. Hojiin nagaa ijoollee ijoolleen itti erge hojiin namni itti namni wajjin ergu kun ijoollee mana an fideera malee ijoollee an fide wajjin deemee hojjetachuu hin danda'a. Garuu dhufanii ka'anii bor gabbaanii ammas gadi hin bahee eenyuun haadha ofii abbaa fedhe yoo ta'e eenyuun biyya kana keessatti abbaan fedhe nama arifachuu hin danda'u. Soba kun Dhugaa. amala ofii achumatti achumatti gatuudha. Kanammoo isa eessa jirta atamu? Eessa jiran? Eessa jirta? Shaantaa Ahmadiin dhiisi. amma naannoo Azmaani bakka inni jiru kanan barree. Azmaanii eessa Ahmadiin jirta? naannoo kam hin beeku bar bakka jirus hin beeku mucaan Maaniin amma jira, yoo ajumaan hin jira, lookishiiniidhaan abuukii ilaaltan ajumaan hin malee. jira, lookishinii natti erge ka'e abuukii. Abuki xiqqoodhaan ammas qabaan rifaasuu keessa jira bakka jiru iyyuu hin beeku mucichi beektaa. Lookishinii natti erge ka'e abuukii mucaan lookishinii saasitan ergaa keessaa waastaappiidhaan. Yaa'u bakka nanumaa jecha bakka hojii keessa akka ta'e biizii taate suman beekuun dhufee sitti hime anis beektaa. Yallash. Atis immoo nan diduu keetiif na diduu dhiisuu keetiif otolee itti naa fudhachuu keetiif baay'ee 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 sababni laas geesse galateeffadhaa naa jiraadhu abibi kiyya sitti haa tolu eessatti illee wallaahi si haa tamacha'u. Jiruu bareedaa Yalla keessa rabbiin si haa aamee kaa'u. keessaa keessaa na dubbisi bakka rakkoon qabu. Ishi baabaa. Abuki baay'ee galatoomi. Abuki keessaan dubbisa Ulfaadhu amma rabbiin maalii si haa gaafata kabaju. Laa Abuki fooloo naa deebisi keessaan lakkoofsa kee immoo naa barreessi. Ahmadiiniin afuura tokko hin baafata taanaan natti dawwalta natti himta waa'ee isaa. Ahmadiiniin natu gadhaaba miila tokkoon. Kana booda afuura tokko baafata taanaan jechuudha harki isaa lamman walitti hidhamee Itoophiyaatti zachi. Kunoo ija Ahmadiiniin duratti. Ahmadiiniin ana alaafiinsaa kana booda. Bakka ilaameeti amma bakka bukiitti deemee wastaappiidhaan intinaa erga ergee dhufaa nan baasinaa qoyaa golakkaadhaan nan bahee dhufaa yoon bahee kun galchaa deemsaati. Taanaaf Ishee lookishinii rakkoon dabarsee. qabu. Asuma keessa taa'e kottu rakkoon qabu. Abuki. Wayyo yalla rakkoon qabu ishee. Ahmadiin sabari taragaggaa itaa yaagasutti dhufee si haa fuudhu. Habiib al tokko Alii Jimmaa ol galchimame. Kanuma wal qabadhuuti. Muyitiirra jirta Ahmadiin. Ayyee meerra. Dhiisaa Qoy ta'u natti irratti qabe. dhiisaa akkana. Samiir. Baroo jira dhiisa Maal taa'u. jedhu nu? Habibi dhiifama Dhiisi dhiisa hojii tokko Ahmadiin gaaffii dhiisi. tokko si deebisa. Maaliif hin deebise Ati dhaggeeffadhu hima. kafiilaa argattee Sabiyyuma taa'am. daa'ima maa inni hawwata isin. Bareedduudha barate sabiyyii miti Ahmadiin beekaadha amma kafiilaa argattee ta'a Ahmadiin kostor jedhi kaate immoo nama Alaa dhaga'i. dhaggeeffadhaa. An namicha dheengadda hojii dhaqee hojii Paakistaanidhaan wal lole dheengaddas maatiin kun jiraachise illee tun hin qabu. Imalaatiin Dubaay keessatti rakkadhee dhukkubsadhe jechuudha. Akka harki koo Isa darbe dhiisi Habibi. ilaalatan na Isa beektan. darbe dhiisi Amanii nama Ahmadiin barbaadu. darbeera bar. Na tuffattanii mucaan hin Ahmadiin jarjara namaan. hin jarjaraa miti hin jarjaraa miti Ahmadiin na dhaggeeffadhu hin jarjartu ati. Wallaahi Nama na hojii nyaattanii hojjetu mataa. taaru. Yaa Lakkii waa obboleessa tokko koo sitti hin buune Ahmadiin nu. Na ilaa namni dhaga'i. si duukaa Hojiin cinqame hojjeta taata Amma barate dhumatee bakka namaa amma wal lolte dhumatee malee. dhufee si haa fuudhu. Tasgabbaa'ii Dhufee bakka si bakka fuudhaa buutu ramuu argatte. Annama iccitii Hojii namaa keessa ila dhaggeeffadhaa. Annama iccitii namaa himu. Annama iccitii namaa himu. Bakka Annama alla Hin kee himtu iccitii hin namaa himtu ati. hundee garaan kaaddaa. hojii sin galcha siin jedhee dhumatee amma waa tokko naaseen bakka Hojii finish. siin galaattaa. Laa Hojiin dhaggeeffadhu galtaa Ahmadiin hojii siin ati nama galaattaa. kee qabaadhu taragaaggayi akka namaa wajjin jiraattu beeki kalaama namaan dubbatini taa'e dhaggeeffadhu waan inni siin jedhe. Hojii geessee si galcha siin jedheera. Hadha si fuudhee siin gala bootaan sitti godha siin jedhe akka nama tokkootti. Ilmi namaa An kana dhaggeeffadhaa. biyya namaa keessatti An kanaati wanti dhaggeeffadhaa. Dhala Habibi dhaggeeffadhutti hima. An nama iccitii nama baasuu miti. Nama Bakka kanas. nama nama awwalee waan hin kabajaa ol gaariin awwalee musammaa isa ijoolleen akka akka sareetti jibbee xiriifatu jechuudha. Maaliif yeroo Rabbi rakkoo si haa kana kabaju baga baga Karaa kabajje salphaa Ahmadiin na dhaga'i. akkasuma Ahmadiin Baga akkuma kabajje sana Rabbi si abuukii haa adda kabaju. namummaadhaaf jecha sin fuudha siin jedhe bakka sii kenne sin fuudha siin jedhe Abuukii immoo jechuudha. kabaji. Abuukii waa'een abuukiitiif waa'een awwalee immoo wal dhaba fardaaf lafa. Dhaggeeffadhu. Abuukiin jechuudha nama ija kee argaa kee hin beekne maalummaa kee hin beekne jechuudha. Namni biraa dhaqii naa fuudhii obboleessa koo bakkee adiitti rakkate naan dhufee si fuudhaa runni kun immoo. Habibi dhaggeeffadhutti Eh? hima. Awwalee musammaa yaa gurraan kun hin beeku miidiyaa irratti na bare malee dhaggeeffadhutti hima. Abuukiin kun miidiyaa irratti na Eh bare. Jala dhugumanni. nama tokkotti ilaala malee ani. Abuukiin sin beeku iyyuu tasuma na dhaggeeffadhu Ahmadiin. Habiib Alii galchi furmaata. Bakka Habibi amma wanti bakka biraan jiru Ahmadiin bakka eega bakka Aliin argate. meerre. Alii Jimmaa Ahmadiin galchi. lokshiinis Ali barreeffadhu jedhiin. Ameen itti ergaa abuukiin dhufee si fuudha wanti biraa tokko hin jiru bakka ammaa isaan heddummeessiniti. Kan barbaachisaan ati bakka argachuudha. Eega bakka argattee booda immoo wanta biraa haala mijachuu qabu si mijeessuu dandeenya. Tasgabbaa'e miira keessaa bahi. Inni biraan Hayyee wanta biraa akkuma dawwallee keessaa sitti himna wanti rakkisu tokko illee hin jiru inshaallah. Muutii irra jirta Ahmad muutii irra jirta. Ataa Habibi Habibi Haa ta'u bareedduu jira. Wayyee. Awwalee galchi awwalee musammaa galchi awwalee musammaa galchi sheer godhaara. Sheer godhaara. Eh. Ayyee leenca ol gaddisee dingaan argu nan galcha. Immoo darbee Maa ammaa ijoolleen fuudhanii karaarraa dabsanii wajjin barbaadamudha malee liquu akkuma duriitti jira barammas. Achi intini jedhaniini rabba shaniini achi. Achi fidanii bakkeetti ajmaanii Ergadhu fidanii. jedhiin Ahmadiin awwaleedhaan. Awwalee Ani awwalee dhagaaru jira awwalee garu. lakkoofsa tokko barreeffadhu si haasisisu Habibi. Ijoollee wayii fuuchuudhaaf beektaa. Jira wallahi. Awwalee kana Keediin. awwalee Hin beekne lakkoofsa baran tokko galchuu. barreeffadhu. Awwalee sheer